Ijoollee. Kana Maal maal adda badda hoota dhaabbata isaa dhaabbata awwa tasgabbaa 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 sagantaa keenya maaliif bada jettee loltee gabaabduu na seena tuffatee faa jettee. Tola barkaatu yoo harka fuunee daawwattoota hordoftoota keenya waaw namatti eenyu jira nama qashtii mucoo qashtii akka isin bira jira ija qaqqabaa jecha sadiif asfaara gutakka mee karaa keenya irra wallaahi galatoomii jennaan karaa yuutuubii keenyaatiin dhuftee geelota ishii tokko akkuma dura ol seenteen wal agarree jennaan itti mannee akkana kana viidiyoo maal godhu jennaan akkana kalaas geelota keessan waa dalanaa jennaan abshirnaan jette saniifuu nama ajaa'ibaati mucoo tana ispoortii godhaa ijoollee baratu jirtu lafaa koo jirtu booda immoo xayyaara fa'aa barreessuu dandeesse jechuudha shakkiidha saniifuu hogu takka mee. Yooyyaa harka fuunee akkam jirtan hordoftoota kabajamtoota keenya, sagantaan har'a nuti qabnu sagantaa saayibbanii janneetii walitti qabamnee san kabaju deemna, akka nu hordoftan kabajaan isin gaafanna. Okay, saniifuu hordofuu deemanii sanirratti ijoollee isaanii geelota isaanii tokko irra piraankii dalaguu deemna jechuudha. Piraankii irra dalagneen piraankii jedhanii dalagina jennaa garuu narraa rifatan narraa aaranillee jettee sirra aaranis gaa ni araarsina boodarraa. Yoo fene korbeessa ni qallaafu. Akkasii. Rakkoo qaba? Rakkoon qabu. Saniifuu boodarra ni araarsina. Maqaa keenya? Ifraa. Ifraa ijoollee isaati? Harar. Harar. Waaw ijoollee Harar. Mucoo tana asitti wal agarree ciroo jira. Ammaani dura Adaamarra ture amma ciroo jira jechuudha. Namni nu hin beekneef kana karaa biraatiin nu dhufaa jirtan ani Bultum TV yookaan maqaan kiyya Nabiil karaa dhugaatiinis maqaan kiyya Muraat Aliyyi Jamaaliin jedhama. Atillee galatoomi carraa kana naa kan nu keetiif. Galatoomi atillee. Akka isiniif daawwattoota dura keenya sagantaan keenya kan itti fufutaa ijoollee bira deemu deemna. Waaw baay baay. ከአንቺ ጋራ ስሆን ደስታ ይሰማኛል፣ መጫወት መዝናናት መፈለግ ያምረኛል፣ ከሚወዱት ጋራ መጫወት ደስ ይላል፣ መደሰት እድሜን ይቀጥላል። አንቺም ከኔ ሆነሽ እኔም ካንቺ ጋር ስንጫወት እንደር ሌሊቱ እስኪነጋ፣ መብራቱ ፋናው ይቅር ለምን ብርሃን አንቻለሽ። Maal? Taqanallee Keessuma na darbee qabu. Maal jechuu? Dhalaan dhiirti ni jirti yoo gakkan laaltus keessa. Laa. የእኛ የሴት ፕሮግራም ላይ ነን። ሲጀመር Eessaan bu'e eessa? Eessaa bu'e? Maal jechuu as keessa dhiirti ni jirti yoo laaltu? Laa dhalaa bira tana keessa ana qofaa dhabjee bara. Haymee haymee indee haymee. Haa carraa numa qaba. Tana saqqallee. Carraa dhiira dhalaa carruma dila kana keessaa dhiira na buusu alhamdulillah jedha. Galatoma. Aboo saayiba sagantaa teenya hin balleessin. Sagantaa maali? Hin balleessin waa meeqa ta'a? Haa ta'a haa. Ani si keessa dhufuuf gammadaadha. Qoosiin akkatti. Maal hayi? Hayi ijoollee mucoo maal ta'a? Maal beeku? Maal wala Sagantaa sana qopheessan. Haa galatoma. Maal? Maal? Aboo kanaas fudhadhuuti. Maal dhawuu deemtan bira dabada. Waan kana nyaatamu. Qophii sana qopheessuuf torbaan meeqa hin dhufne. Maal jechuudha akkanii? Maali? Maal jedhan ati dhaqa? Maal isin hojii Ati galcha. Isin hojii teessan? Haa mucoo dallaa wallaahi. Namni bareedaa bareedaa. Awwa namni bareedaan bareedu mala wallahi maali keessa taa'e qulqullaa ree isin. Maal hayi? Maal? Qoy waa kana nyaataaf finne isin. Dhukkubaat. Nyaataaf finne. Dhukkubaat. Nyaataaf finne. Nyaadhee deemaa. Dhaggeeffadhaa kana ijoollee keenya qashtii babbareeddu dhaggeeffadhaa. Kan olamaa qofaan fudhadha. ፈልጎ ከሆነስ ምን ችግር አለ? Nan beektu haa maali haa nama እኛ የራሳችን ፕሮግራም ነው፣ ሌላ ሰው አንፈልግም። Ara namni bareedaan haa ijoollee bareedu namni bareedaan ሁለቱም ይሄዱልን እንደውም መብላት ፈልገው። ቆይ እስቲ ጉዱን እንየው። ቆይ ምን ሊሆን ነው? አንቺ ነሽ ዝም በይ ራስሽ አንቺ ነሽ። خلاص ማን خلاص ምንድን ነው? ምን ማለት ነው? ሳንደባደብ ሳንጣላ፣ አዎ እኛ ስንት ለፍተን የመጣ ነው። ለዚህ ነው እንዴ? እና ፕሮግራማችን ሲጀመር የታይታል Afaan Oromootti maal jirtan? እኮ ብስ ግን አንዳንድ ወስዶ ቢሄድልን ምን ማለት ነው? Hunda fudhu deemta. Nam saddeeti motora. Ara ishuma fudhu deemi. Numa warra deema isin. Garam deemna. Ati maal olta gaafa lama si qabde? Boon raus. Maal olta gaafa lama? Si naqa si galcha. Si galcha. Maal olta? Boon raus miti. Hay gaafni kun keessatti yeroo ta'u isin keessatti kun. አይ አንቺ ነሽ እየገረምሽ ያለሽው። አይደለም ያንቺ መብላት ፈልገው ሰውየው Ijoollee. Maal maal adda badda. Kota na bada isa na bada. Awa tasgabba. Tasgabba tasgabba. Kota ka tabe tabe. Sagantaa keessan balleessin tata. Tata tata sagantaa keessan balduuf himi. Tata خلاص. Nu deema tata. Tasgabba. Maal isa. Ishuma fudhadhu deemnurra. خلاص Ishi ተበላሸ። La bakka isin. jechuu jiranii naaf Naaf ittiin hin beeknumi. Sanii fuula rakkoon qabu an sirraa deemaati. Yoo fedhe mucaa ofii haadheetiin deeman isinirra. Beela keessan hin beeknu. ምንድን ነው ይፍራ እንደዚህ ተባብለን እና ካላወቅሽ Qoy qoy. Ogusa kana hima. Qot qot qot. ያው ምግብ ነው እኛም ልንበላ ስለሆነ ያመጣ ነው። Sagantaa hiriyummaati. Hiriira. Hiriira eenyu baatan? Dhiira baatanii? Hiriira dhiira baanii isaan akkana. Hiriyummaa jaanii hiriyummaa. Hiriyummaa jechuu isaaniiti. Ani hiriira dhiira baatan jedhee barsiisan biyya samii isin bira bu'e. Rakkoo dhiiraa qaban siin jaanii. Rakkoo dhiiraa qaban siin. Eeqa dubartoonni gisa kanatti ta'u rakkoo dhiiraatiin jira deemu maal jedhee dhufe. እኛ ሙዳችንን Haala dhiirtoon jiraannu isin jirraa takka yaadina. ለማንኛውም ወደ ፕሮግራማችን ልንሄድልን Afaan Oromoo beekan isaan. ልትሄድልን ትችላለህ። Ana mana. Nuti amma sa'aanis nu jalaa kuttee jirti. Hayyee. Waa meeqa qopheessinee dhufnee Wajji goona kaa. nurraa deemee Deebi eenyu hoppiti maal jedhee afaan Ingiliffaati? hin beeknu nuti amma nurraa ጭራሽ ቀልድ ጀመረ። Awo isin ijoollee qaqabsiisan taatanii akka lolta yaa ijoollee yaa. Ati akka sammuu ta'etti osoo ati waan akkana Kalas kana nyaannee binneetti sagantaa biraa goona. Kun sagantaa kiyyaa ta'uu isaanii nyaanna. ብላሽ ኧረ ኑራ maaliif ifraa dubbii qabaami nurraari ችግር ነው። አንዱ ስጦት ይዘራል ዝም ብሎ ኧረ ወይኔ ምንድን ነው ችግር? Kalas fidi. Ati namaa si eegere eessi erge Taa'ee kalas. Piraanki dalagaa jiru. Piraanki dalagaa jiru. Piraanki. Ijoollee piraanki isin dalagaa jiru. Kaameraa jiru. Kaameraa jiru. ምን አይነት ፕራንክ ነው? Piraanki dalagaa jiru. ካሜራ ካሜራ እዛ ነው። ካሜራ ነው። እዛ ነው። ስለምን ካሜራ ነው የምታወራው? የምን ካሜራ ነው? ኧረ ይቅርታ በእናትህ ወላሂ ደስ አይልም አቦ። Piraanki dalagaa jiru. በጣም ነው Isin qoy wala lali gosa Dalla. Isin qoy. ትንሽ ፕራንክ እናድርጋችሁ Piraanki dalagaa ture. Garuu isini. Qoy osoo dhugumaanuu hay maal jechuu hay. An sagantaa kana fixee bara kana caalu isin godhuu danda'a. Ati bineensa baasanii barbaannu gaa. Teenyatu nuuf geessi. ይሻላል። Hay. በጣም ነው የምናመሰግነው። አዎ። ባትበጠብጠን ደስ ይላል። Kana sagantaa moo sagantaa maalii jammaa? እሺ ረኮ ቀበላ እና አንቺ ያወቀች Laala. ያው ትንሽ ፈታ እንድትል Torbaan meeqa hin Kala ara dhiifama wallahi dhiifama anaatu wallahi anaaf si gargalchi michoo piraanki walii gallee sin dhufne. La anaaf si walii galleeti walii gallee waliin haasofne geelota kiyya kana waan akkanaa ነው። خلاص يا ديفم والله ديفم ديفم سنجدا برانك دلقو جرا أنيس كاميرا ورما جرا بلتوم تي في يا مكان كي يوتيوبرا نما يوتيوب دلقو أسيت نم بيت تنافين أكنا سنجدو جرا ቡልቱም ቲቪ ጃ سنتي تكين لالو تنتيس إفلالو تنتيس فيديو كي يوتيوبرا كديفم أرى كذي فيديو أجولي سنجولي أرى دابر ما تاد የመጣንበትን ወይ ጉማጉሩ እንደንዴ مالف اسمه كيف أما اسمه لو جنتيسن barattoota barattoota eessa baratan? Odaa Bultum Yuunivarsiitii. Odaa Bultum. Waaw. Ijoollee qaqqashtii Odaa Bultum Yuunivarsiitii bara osoo barachaa jirtanii qarraaf shaana gootanii duuba shukuleettaa kanaa jecha. Si baras jecha keetu nu aarse. Jecha keessan. Garuu osoo nyaadhe amma kana guutuu nyaadhe isin aarsaan duuba. Ay Ilma Oromoo ta'e. ni qaladdaa nu qarshii waliin gurree finne. Wallaahi isa keessa. እንደዛ ሳይሆን ፕሮግራማችንን ማለት በራሳችን ሙድ እየሄድን እንዳለን መጥቶ ድንገት ገብቶ እንደዚህ ማድረግ ፌር አይደለም። እውነት እኔ በአንተ ሳይሆን በእሷ ነው እያዘንኩ ያለሁት። ማለት የምታውቅ ከሆነ መናገር አለባት እንጂ ወይ ፕራንክ መጀመሪያ እኮ ተነግሮ አይደለም። አይ ይህ ሲጀመር ፕራንክ ምናምን የሚያስፈልገው ጉዳይ አልነበረም። ማለት በቃ ለማንኛውም ማለት ይችላል። ባይዘይ ታውቂያለሽ አይ ይበቃናል። አሁን ራሱ ካሜራ እዚህ ጋር በቃ አዎ፣ እውነት ይበቃናል። ኧረ ፕራንክ ነው የምሰራው። አይ አይ ንፍጋ ይቅርታ ንፍጋ Dhiifama piraank dalagaa jira. Piraank illee beektan sitaaran dirqama hanga dhiifama nu gootanitti yookaan waan tana guutuu bakka deebisu bite. Fidi silkii deebisu bilbila. Anda wali amma isinii fide bakka kana akka achirraa ka'ee julaa isii isinii hafa lafa. Ni nyaatanii qoftan rakkoon qofa. Yoo aara qabdan. Ni dawwala. Ni dawwala خلاص. Dawwalu? በቃ አዲስ ረኮን ገባ Ara piraank dalagaa ture wallahi maaliif isin aarsurra maaliif ani piraank isirra dalaguudhaaf jedheeti malee sagantaa keessa yoom iyyuu isin abareechuun barbaadu. Ani duraa dhugaadha nu aartee Aartane. garuu gaafa piraanki ta'etti tana hunda ta deemuun saayibuma teenya tana kanaafuu Isillee aa micoo miskiina tana moo micoo miskiina wallahi. ishiidhaan Micoo nama nagaati micoo nama nagaati. Anaatu isinitti garagalche malee micoo nama nagaati durallee na diddee durallee akkamitti geelota kiyya akkana godhaa minaamin naan jettee boodarra rakkoon qabu ara piraankii dalaynaa kun piraankii waan baratame rakkoon qabu jedheeni garuu isaaniif amma hawaasa keenya keessa lafan babal'anne irra dalaynaa jedheen geelota kiyya ta'e hagam takka haga isaan obsa qaban laalla jenneeti garuu isin obsa qabdan obsarraa fagoodha. Obsarraa fagoodha. Waaw garuu maashaallah kaameraa kaayyannee sagantaa keessan irratti sagantaa keessan sagantaa bareedaadha. Waaw ijoollee qaqqashtii babbareedoo akkanatti shaacha jirtanii hedduu nama bareedanii jabaadhaa bakka keessan jiraata amma yuunivarsiitii jirtanii hundi keessanuu boodaaf maal ta'uudhaaf yaalii qabda? Namu laala namu yaada mataa ofii qaba. Anis amma fakkeenyaaf amma yoo baratte eessa deeyitaa maal hojjetaa yoo naan jettan tokko ni beeka waan hojjedhu. Fakkeenyaa ta'uu fedha. Taphaqeenyaa fi doktorummaa fedha waa lamaan kanan fedha. Isaan lamaan keessaa carraa lamaan kanan fedha. Maaliif muhaamii afaan arabaatiin waan jabaadha waan bareedaadha jechuudha. Saniifuu isin ati yoo mataa keetiif mee isii tana koos isii tana bira naa kooddafi kaameraa likkii jira dhaa oole. Coo bareedu tana coo shukuleeta arabni iyyuu sun tana laala coo bareedu wallahi ija qaba ammoo ija itti baasanii laala coo ni bareedu dhugaa. Mee saniifuu maqaan keenya Lulit. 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 Ijoollee isaati. Asuma Harargee lixa. Garuu waggaa reefu tana walitti dhufnu afaan Amaariffaa malee Oromoffaan dubbachuu didde maaliif? Ay. Naa deebisi gaa'e. Kala. Dhageesse? Maaliif gudura Amaariffaa malee Oromoffaa dubbachuu didde? Ni garuu jette. Ay isaan hojii waan haasofneef. Maaliif akkas ta'uun qabu kana? Kanaaf sirreeffadha. Ati bareedduu tana taate afaan Oromoo faaya nama faayisa nama bareechami. Atuun bareedduu tana taate gaafa afaan ani hin beekneen muudii na qabattee akkam jechuudha miskiin amma. Hawaasni kun na beeka kan afaan kana hin beekne. Ishi dhiifama bakka ammaa booda. Okay, rakkoon qabu. Saniifuu beekaatii qulqulluudha ijoollee teenya Harargee waa hedduu takka qulqulluu garaan isaaniiti. Maaliif sagantaa keenya maan nurraa badda jedhanii xaaran dhiirri takka min dhuftee sagantaa keenya balleessiti kajuu keessa dhumamee lolte malee homaa miti. Ammoo kota isin kaameraa isinaaf jedhu asirra na deebisi. Isii gaa silaa walii gallee irratti jennee waaw mucoo tana jajjabeessuu qabdanii naaf isii waliin fudhachuu butte. Kaameraa saniifuu ati mee maqaa kan keetii siree fuudhee nuti hiitee jirta galatoomii ulfaadhu isin jenna. Wanni itti dalagu jirtillee barumsa itti jirtu jabaadhu bakka guddaa geessi jedhetti abdii qaba. Maaliif waaw ni asiimi bakka gurguddoo isin geessan maaliif namni barate yoomiyyuu taanaan bakka ni jetti takka ni gaa. Isin galee kana isin jechuu barbaada waaw jabaadhaa itti fufaa nutis waan barbaachisuun isin bira jirra gara waan garagaraa. Sagantaa garagaraa irratti waraabbachuudhaaf sagantaalee keessan akkana babbareedu kana gara miidiyaatiin nama agarsiisuu akkana bashannanaa nutis waggaa meeqa barannee bakka tana geenyee rakkoo meeqa keessa dabartanii as geessan ni beekama. Osoo naan himne duratti namuu maal keessa irra maatii harka qalleeyyii irraa ka'ee ilmi namaa garamirraa garamii barumsa kana sagantaa sadarkaa isin irra jirtan kana waan beekuuf jecha jabaadhaa itti fufaa isinii jechuu barbaada. Oggota ofuma keessaniif harmilee ofii godhaa. Waaw jabaadha. Maashaallah. Atilleen isin hundillee keessanuu maqaan keetii hooyi ati reefu irra deebii. Reefullee meetiin jira Ifraa. Ifraa. Waaw Ifraa. Ifraa jechuun afaan Arabaatti gammachuu jechuudha. Saniifuu waaw isin dhugumaanuu nama gammachuuti ganuma gammadee jennaan jireenya kee guutuu galatoomi si jedhe. Ayyee galatoomi. Okay, yeroo barbaadan nu bilbiluu dandeessa. Sagantaa feetan dhufnee isin waraabna nuti kaameraa keenyaan. Waan takka isin barbaadu. Ati eenyu waan kee? Tiqdam. Tiqdam. Dhugumaan akkasitti tiqdam hiikam. Dhugumaan tiqdam dhab nurra jette barreeffama dhoyitee ayi. Fuutee na darbitee oolte yaadha. Rakkoon qabu. Waaw Firaankiin sirra dalagaa ture nuti garuu miira keessa hedduu galtee sagantaa keenya maaliif bate jettee loltee gabaabduu na seena tuffatee faa jettee. Fira na dha'uu faa yaalii gootee waaw jabaadhu. Atillee bakka guddaa geessi yaada. Amiin. Isa ati sammachuu martaa gibbee yoo dabaltu. Jabaadhaa. Waaw yuunivarsiitiin yeroo dabaltu ijoollee qaqqabsiisii tana baasuuf jirti. Ati yoo eenyu? Sannaayit. Eenyu? Sannaayit. Sannaayit. Dhugumaan naayit na gootee kaatee kun. Dhugumaan naayit na gootee kaatee immoo ati. Waaqumaan na baase. Okay Sannaayit ati isa gibbuu jirta? Jabaadhaa waaw. Ati eenyu? Mesai. Misai. Mesai. Masai. Akka misaan nu nyaatee kaatee reefu. Kan nu baase. Reefuun tana xiqqoo malee misaan nu godhattee kaatee. Waaw mucoo gashtii takka wallaahi ni taphattii ni qofoltii haaruu qabdi ammasii kootaa mucoo tana. Daasfooraan eeggadhaa garuu isin ijaara lafa qaqqabaa jennaani. Wayi kun kootaa malee akkana kaameraa isinaaf jira mucoo bareedu akkana akkana gadoo kun achi jira. Ati hoo maqaan keenya mucoo bareedu. Sagantaa sirra dhufee jira. Reefu asumaan gattaa'e bakka tana gajan ta'e waa feeree illee qabu na dhaani. Okay, ati eenyu waan ka'e? Salaam. Ati garuu Oromoo moo Arab? Haraban fakkaadha. Salaami. Salaam. Maqaan kee Salaami? Salaam naan jettee kaate na.